Hojiin AMN sagaleen dhalootaa hojjechaa jiru miseensota mana maree magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Addis Katamaan daawwatameera. Daawwannaa taasisaniin miseensonni mana marichaa AMN sagaleen dhalootaa rakkoowwan bulchiinsa gaarii qorachuu fi fala dha'uuf akkasumas haalli kenniinsa tajaajila manneen hojii mootummaa keessatti kennamu maal akka fakkaatu kutaa magaalattii hundarra socho'uun sakatta'uun hawaasaaf ifoomsaa jiraachuun hojii jajjabeessaa dhaabbatichaa ta'uu dubbataniiru. Dabalataan AMN sagaleen dhalootaa odeeffannoo wayitaa fi qulqullina qabu saffisaan hawaasa biraan kan ga'u ta'uusaas miseensonni mana maree magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Addis Katamaa dubbataniiru. ህዝቡን ለማገልገል የመልካም አስተዳደር ችግሮች ummata tajaajiluuf yeroo hojjetamu rakkooleen bulchiinsa gaarii mul'achuun isaa hin hafu. AMN ammoo rakkoo kana sakatta'ee furmaata akka itti kennamu gochaa jira. Kutaa magaalaa hundarraa socho'uun gadi fageenyaan ilaalaa jira. Kun rakkoo bulchiinsa gaariin wal qabatu irra deebiin akka hin uumamne taasisaa jira. Keessattuu guyyaa tajaajilaa jedhee osoo hin beekamin sakatta'insa taasisuun furmaata hedduu fidee dhufaa jira. አገልግሎት አሰጣጡን እየወረደ ሁሉ የሚያይበት ሁኔታ ነው ያለው። haala kenniinsa tajaajilaa garbu'ee sakattaa jira. kun hojii gaariidha. Hooggantoottas hojiitti akka cimanii fi rakkoo hin uumneef gargaara. Fakkeenyaan kallattiidhaan hooggantoota afeeree rakkoolee hawaasarraa ka'aniif deebii akka kennan taasisuun hojii bareedaadha. Ittis fufuu kan qabudha. AMN yeroo ammaa kanatti immoo teknoolojii adda addaatti fayyadamuun caalatti si'ataa fi ammayyaa ta'aa akka jiru dubbachuun miseensonni kun gara fuulduraatti kana caalaa gama hundaan addunyaa haaraa waliin tarkaanfachuu itti fufuu akka qabus dubbataniiru. አሁን ደግሞ በቴክኖሎጂውም ደረጃ ስናይ Ammammoo yeroo ilaallu teknooloojiidhaanis fooyya'ee meeshaalee ammayyaawaa fayyadamaa jira. Kana caalaa istuudiyoo mataasaa gaafa ijaarratu teknooloojii ammayyaa'een oduuf odeeffannoo ariitiif qulqullina qabu caalmaatti gama hundaan akka kanaan duraa tajaajila isaa itti fufuu qaba. ሚዲያ በጣም ተወዳዳሪ akka miseensa mana mareet miidiyaa kanaan magaalattiin maal akka fakkaattu oolmaa guyyaa guyyaa ishee kan nutti agarsiisudha. Gama bulchiinsa gaariitiin maaltu ta'e jedhee kan nutti mul'isu waan ta'eef itti fufuu qaba. Nus duuka buunee hordofuu fi namootni kaanis akka hordofaniif affeeruutu nurraa eegama. AMN sagaleen dhalootaa itti waamamni isaa mana marii magaalaa Finfinneef ta'uu kan dubbatan miseensonni mana marii magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Addis Katamaa akka miseensa mana marichaatti miidicha bira dhaabbachuun gama maraan dirqama nurraa eeggamu ni baanaa jedhaniiru. እንግዲህ እኛ አሁን የምንወስደው የቤት ስራ nuti immoo akka mana mareetti hojii manaa nuti fudhanne miidiyaa kana hordofuun oduuf odeeffannoo darbu hunda hawaasa bira ga'uuf gama hundaan bira dhaabbachuu qabna. Sagantaalees hordofuu qabna. Sagantaa bareedaatu hojjetamaa jira. እንደ ምክር ቤት አባልነቴ ማለት ነው Miidiyaa fooyya'aa fi dorgomaadha. Sagantaalee inni dhiyeessu hawaasa hunda giddu galeessa kan godhatedha. Kun itti fufuu qaba.